Harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii mastoota taatan hundi keessanuu kan biyya keessa jirtanis kan biyya hambaa keessa jirtanis nageenyi jaalalli waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha akkasumas bakkuma jirtanitti nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u. Viidiyoo tokko isiniif hojjedhee kanaan ture. Video sanarratti wantoonni ni haasa'ee garuu hundi keessanuu dhageessanii jirtu. Kan yaada gaarii naa deebisee baay'eetu jira. Obboleettii koo Maamutii jabaadhu. Maaliif ilmoo kan namaaf kennu waaqayyo eeggasiif kennee dammoo waaqayyo siif haa guddisu. Kanaan jettan baay'eetu jira. Kan natti kofaltanillee baay'eetu jira. Wanta sobu sanitti fakkaachus danda'a. Senso beetii mutii kunuuti kanuma argitanii maaliif anis jaaladheetii mutii osoo hin beekini wanti kun immoo shamara taanee shamara irratti murteessuun baay'ee ulfaatadha jechuudha. Namni tokko shamara ta'ee shamara irratti murteessuun baay'ee ulfaatadha. Sababa saniifiyyuu ሰውነህና ሰው ላይ አትፍረድ የሚባለው ለምን ናመተኤ ለምን ማለት ይፈረድ ባዬ ውልፋት ላይ ይችላል ናማለት ይፈረድ ላይ አንስ ጃለጤቲ ሙቲ ጀቹራ የግዴታ namni tokko gidduutti ሰው ቀቤን አላ ዋና ከናፊ ሐሲና ማለ ጃለቴቲ ሙቲ ቢያን ባሂ ሰፋታዬ አኔ አኩመን መከሚትዩ ሆጂ ደፈን ቢየ ኮቲ በይ ማለ ወንዲ አከና ነረጋ ከነን ተአ ጀዴቲ ሙቲ ጀቹራ kan ቢየ ኮቲ በይ garummoo gabiyya keetii baatee gasirra geemmoo wanni gootu hin jiru jechuudha. Waa sirra gee kanammoo tamasgeenuma jetteetuma yoo fudhattee malee homaa wanni gootu hin jiru. Dhaabbifaaf dhaabbachuu dadhabee tanaan taa'ee viidiyoo sunii waraabaa jira. Sababa saniifiyyuu wanta sirra gee kanammoo wanni gootu hin jiru jechuudha. Maaliif jennaan nama sila taatee fi waa sirra ga'uu hin beektu jechuudha. Wanta sirra ga'ee kanammoo tamasgeen jetteetuma yoo taqabbalte malee ay ani wanti kun narra ga'ee jira akkamitti narra ga'ee akkamittiin akkana ta'ee akkamitti akkas ta'ee jedhee murteessuu hin qabu jechuudha. Maaliif kan yaadu nuyi garuu kan wanta hunda fatsamu maaliif waaqayyo sila ta'eef isiniin jechuu jaaladha. Akkasumas dammoo ani jaaladheetii miti jechuudha. Wanti kun kanarra ga'ee garuummoo yeroo duraatiif baay'ee natti dhaga'amaa ture, baay'een cannaqamaa ture, baay'ee keessi kiyya kaffa'amaa ture jechuudha. Maaliidhaafan keessi koo kaffa'ama? Maaliif ani akka nama tokkootiiyyuu nama sila ta'eefu nama ta'ee dogongoree jira. Nama ta'ee namni hin dogongorre hin jiru. Dogongora koo kana dammoo waaqayyo dhiifama naaf haa godhu jedhee maaliidhaafan duubatti deebi'ee sodaadhee gwadaa keessa dhokadhaa. Maaliif du'a dhossanii awwaala jechaan dhaqu jedhama mitiire har'a yoon dhossee borumoo gaafa na harkatti daa'ima kana arganii yookiin akkasidha eessaa fiddee eessaa maalidha kuni namni gaafa jedheen agaafatu dura dhossaan ture jechuudha. Dhossa maalidhaafan dhossa ammumarraa yoon dubbadhe hoo ammumarraa yoon dubbadhe baafadhe hoo lamissaalee namoonni akkanaa jiraachuu danda'u. Namoonni biyya hambaa keessatti biyya isaanii keessaa ba'anii rakkinni akkanaa irra ga'ee bakka sodaarraan kan ka'e bakka namni maallaan jedha jedhee namni sodaatu ni jira jechuudha. Ani gaarii godhee fi muti narraa barumsa yaa argatan akka hin sodaan rakkina isaan irra ga'uusan sodaa of keessaa balleessanii ani akka nama kamitittuu anis hin sodaadhu. Maaliif kuni dogongora kooti. Dogongora koo kana dammoo egaa wanta akkanaa na aggaatame duubatti deebi'uu hin qabu. Bakka akka nama kamitittuyyuu cimee ilmoo naaf kenne kana guddifachuun qaba. Bakka biyya hambaa keessa soon jiraadha akka biyya hambaa keessa jirutti ilmoo koo guddifachuun qaba. Gaafan biyya kootittis galee dammoo ilmoo koo biyya kootitti galee guddifachuun qaba. Jettee shamarreen takka fakkeenyaaf shamarreen takka rakkinni wayii irra ga'ee gaafa hiriyyaan ishee sunuyyuu anis hin beeku anis walii waan akkana inni godhu yeroo baay'ee ijoolleen dhiiraa jechuudha. Anis hin beeku ani waan akkanaa sirraan hin geenye jedhanii gaafa isaan gatanii duubatti deebi'essan ay namni kun edan irratti fayyadamuuf barbaadetuma guyyaa san waan akkanaa irratti raawwate har'a ammoo ilmoo jidduu keenya keessatti fireen uumame akkamitti nagatee na biraa deeme jedhanii
kan lubbuu isaanii dabarsuu deemantu jira. Egaa daa'ima san godhatanii daa'ima san yookiin nama guddisacha kennuu danda'u yookiin mana amma yaalaa sanitti gatanii ba'u yookiin dhalanii gatuu danda'u. Wantoota akkana namoonni godhan baay'eetu jira. Isa san gochuu hin qabaannu jechuudha. Ani irra caalaa wanta saniin jechuu barbaadu gaarii gootee afoo keenyatti jechee kana haasoftaa ilaalan jechuun keessaan isa san yoo sinirra ga'ee jiraate kana gochuu hin qabaattan. Nama irra ga'ellee yoo argitan nama san bira dhaabbattanii gorsuu qabaatu. Maaliif gorsuu qabaattan? Namni tokko yoo dhalate biyaansa goofeellee yoo si rakkise haga waggaa 3 haga waggaa 4 gaafa inni waggaa 3 guute mana barumsaa oolmaa geechitee ofii keetti jireenya keetti fufta. Hin hojjetattaa galgala deemtee fidatta daa'ima kee mana barumsaati. Gaafa inni akkasumatti addaduma addadaan waggaa 4 ta'a, waggaa 5 ta'a, waggaa 6 ta'a, waggaa 7 ta'a. Gaafa daa'imti kun waggaa 7 ta'e dhugaa gaafa ati dadhabdee alaa hojii wayitu ooltee galtee dadhabde harmee koo jedhee bishaan siif qica jechuudha. Maaliif yoo har'ammoo urfatti gannee bira dabarre kasiif maaliif dubartiin takka ji'a 9 garaa isheetitti baatti itti beeloftuus dadhabduus cannaqamtus wantoota baay'eedha jechuudha. Dubartiin takka garaatti baachuu qabde wanta irra ga'u ishee irra ga'u jechuudha. Isa san irra ga'u san immoo jechuudha haga deemtee guyyaa da'umsa geessusa rakkoon ishee irra ga'u ishii qofa bichaatu beeka. Halkan hirriba dhabdee teechuma dadhabdee bakka wanti isheen hin taane hin jiru jechuudha. Kana hunda keessa dabartee dubartiin tun ilma kana fiddee yoo fuutee gattu yoo fuutee wanna tokko irraan geessu aga namatti ulfa. Sababa saniifiyyuu ilma waaqayyo isiniif kenne guddifadha. Guddisa sin kennina mana yaalattis gattanii hin ba'ina. Urfattillee baastanii hin gatina. Guddifadhaa ofii keessan itti beela'aatu itti dheebodhaatu daabboo takka yoo qabaattan ishii san gisee lamatti deebi'aa nyaadhaa bishaan burcuqqoo takka dhugaa dhaqqa. Haga daa'imti siniif guddatee siniif iddoo tokko ga'uuti. Maaliif jennaan boru isumatu sin guddisa. Boru isumatu haadha isaa har'a mataan ishii gadi jedhe kana kaf ishii godhee baratee barumsa fixee gaafa eebbifamu abbaa isa gatee deemisan yaadatu. Inkaan abbuma isa bira jiru isa guddisa san dhiisan haadha isaa kan ittiin eebbifame san harka ishii godhee wajjin suuraa ka'a jechuudha. Maaliif jennaan kabajaa haadha isaatiif qabu ka'a. Kabajaan abbaa isaatiif qabu ka'a. Isinillee obboleewwan godhiira yoo shamarree takka waliin waan akkanaa raawwattanii shamarree sun ani garaatti na hafee jira gaafa sinin jette bira gattanii bira hin darbina. Ilmoo san wajjin guddifadha. Gaafa guddate ilmoo suni waa weessiif godha. Maaliif ati yaaddee osoo hin ta'in waaqayyo yaadee wanta siif kenneef jechuudha. Waa waaqayyo yaadee siif kenne san immoo yoo gattee bira dabarte miidhaan kan ka'e yoommoo itti cimtee ittuma xinkirri jettee ilmoo san ilkaan keetiin gadi jettee mataa kee gaggafattee guddifatte inni sun boru guddatee iddoo guddaa ga'ee barumsa isaa baratee fixee hojii qabatee wantoota baay'ee siif godhee kaayyoo ana hin jenne wayii kaayyoo kaleessa si jalaa hafisan galmaa si ga'uu danda'a. Kana galmaa namaa ga'u ilmoo ofiiti jechuudha. Nuyi warri haadholee warri abboolee umuriin keenya ni dadhabaa deema jechuudha. Maaliif akkuma biyya hambaa keessatti umurii keenya fixaa jirru kanatti borullee umurii keenya dadhabaa deema jechuudha. Sababa saniifiyyuu ilmoo gaafa argattan tamasgeen jedha harka keessan bal'ifadhaatu taqabbala ofiitti warri shamarranittis warri dhiiratis siniin jechuun jaaladha. Akkasumas viidiyoo kana laayikii sheerii gochuu hin dagatinaayi. Bakka dogongora kootii dhiifama naaf godhaayi. Ani maaliif wanta narra ga'e kana maaliidhaaf hadhoosaa maaliidhaaf obboleewwan koo wanti rakkoonni akkanaa irra ga'e lubbuu isaanii dabarsuu maaliif yaadan sammuun isaanii dhukkuba maaliif wanta akkanaa ta'u jechaadhafan kana hojjedhe malee ani yookiin bareeda hojjedhe jedheetii mootii isiniin jechuu jaaladha. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'ee sin jaaladha. Baay'ee sin kabaja. Hunda keessaniyyuu kan biyya hambaa keessa jirtanis kan biyya keessa jirtanis kan viidiyoo kana ilaalaa jirtan hunda keessanuu haga nama tokko baay'ee sin jaaladha. Baay'ee sin kabaja. Obboleewwan koo jajjabaadha. Baay'ee sin jabeessu. Viidiyoo kiyya kanammoo obboleewwan keessan biraan gaa sheerii godha laayikii godha. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii. Baay'ee sin jaaladha. Baay'ee sin kabaja.
sinimmoo waan naan jettan dammoo amiin jedhe taqabbala sinin jechuu jaaladha turtii gaarii